ilaallu. Fakkeenyaaf Gibxiin kaleessa adeemsa bahuu keessatti biyya gahee qabaachaa turte yookiin immoo taphachaa turtedha. Isaan keessatti Gibxiin maaliif fakkeeffamti? Biyyi Gibxii maaliif fakkeeffama? Manni kiristaanaa keenya, hayyoonni mana kiristaanaa keenyaa yeroo barsiisan Gibxii maaliidhaaf fakkeessani? Si'oolidhaaf fakkeessani. Israa'elaawiyanotaaf si'oolii waan turteef. Jireenyi isaanii biyya Gibxii keessatti si'oolii waan tureef በሲኦል ትመሰላለች። በኦሪት ዘጸአት በዘጸአት ሂደት ውስጥ ዘጸአት ማለት መውጣት ማለት ነው። የእግዚአብሔር ቤተሰቦች ብለናል ትናንትና። ዘጸአት jechuun kaleessa bahuu jechuudha jennee jirra. Kanaaf adeemsa bahuu kana keessatti bahuudhaafis kan isaan qaqqabsiisee ture biyya Gibxii kana keessatti dararaa isaanirra gahaa ture, rakkoo fi gadadoo isaanirra gahaa ture waan ture Gibxiin si'oolitti taate turte ijoollee